Gizeen eemmii wajjin wallalu sana mummuree mummuree jechuudha. Waynee waynee dhiisaa bee gizee isaa wajjin wallalu. Mataa kiyya kana filee qibaatiitti naa dibee wallahi jaalala akkanaa naa kenna. Ammas fidee wallahi fuula kiyya kana maaksii naa dibaa. Wanni inni naan godhin hin jiru bakka wallahi wallahi wanni naa bitee mana keessatti surprise naa godhe. Hiyyeessi waanuma qabuun surprise ni godha bara. Waan inni naa bite beektu? Damoozni dhiiraa biyya kanatti meeqa seetani? 2000. Maal isin arrabsitu kana narraan gaggeessitani? Usi kan jedhu kana userii kana narraan gaggeessitan warri moderator qabdan. Innaa ishqii ku'aatuu fi ishqiin kee haatamu boo bismillaahi rahmaan rahim. Maalirratti hin dhaabee surprise bakki irri damoozni dhiiraa biyya kanaa wallaahi makiinaatti dhumata gizee jarri deemanii dhufan 2000. Yaadaagaa gizee takka takka kiraa manaa kaffala. Inni du'a malee maazarii kiyya baay'ee jaallata amma hin jaallatinii. Maazariin kiyya illee hin jaallatti. Kanaaf jaalladhaan an eemmi. Baay'ee jaallattii bakka isidhaa maallaqa ergaa duuba kiyyaa surprise na godhaa wallaahi waan baay'eedha isinii galee. Innaa wanni naa bite damooza gaaf tokko isinii galee damooza isaatiin wallaahi damooza ji'a tokkoon deeme inistishwaarii kan dubartiin beektani miti originalii sana wallaahi itti liqeeffatee itti dabalee naa bitee dhufee surprise na godhe. Isaan mataa kiyya naa tokko isaa emmi nama mataa tokko sun beeka. Lalaga jaalala akkanaa namaa kenna dhiirti isinii galee garuu yoo isin jaalala kennitan yoo akka nizinnizi dhiirri ciqiciqiin jaallatu. Waan emmi na jaallatu beektu ciqiciqiin beeku waan nizinniziin beeku ittiin hinaafu anillee nin takka bakkabaanii anillee mataa isaa bakka nan filaaf yoo mataan qabaanne iyyuu bakka hin jiraami areeda iyyuu hin qabu. Kunoo isuma argitanii areedni isaa xiqqoodha. Wallahi dhiirti Oromoo maal feeti? Eessa baatee eessa galtee na dhiisii ciqiciqii nizinnizii dhiisa dhiiran caqacaqina dhiiran hiraar hin jaallattu dhiirti. Yoo hiraar hin goone luka keessanii miti qaama keessanuu isiniif dhiqa jaarsi keessan yaa maal rakkoo qaba wajjin showeriin galanii jaarsaaf jaartiin na offolchaa ammoo Oromoo yoo safuu dabarfadhe kun safuu miti isiniin barsiisaa jira warra jaalala hin beekneef na bakka wanni naa jedhaa adda bakka kan isaa sanii galee bakka yeroo mataa naafilee ka'u bakka ninja waan addaa natti dhaga'ama sanii galee yoon ani shunkurtii kattafaa jiraadhe inni timaatimii kattafa sanii galee akkasitti hojjedhe. Nyaata immoo ajaa'ibaa kana beeka wallaahi moyaansaa beebeebeebee naanillahi an nyaata inni hojjetu nyaadhee hin quufu. Sila amma dhufee naa hojjete amma kana na dhukkubaa kunoo wallaahi dachiin illee naan martii dhiigan qabdu naan jedhe dooktarrina. Atu eemmiin koo kuno qobaa ta'uudha asirraa friendii qabaadhe friendiin kiyya hojjetee na nyaachisa ni gale nyaanni alaa nama dhukkubsaa ay eemmii koo amma natti dhaga'ame laal. Ay. ወይኔ የኔ ፍቅር ወላሂ I love you so much. Ati milkaa'i eemmi ati jiruun kee haa milkaa'u wallaahi jiruun kee hundi siif haa ifu akkanatti eebbisa jaalala kee nyaatee si boochisee si ajjeese bakka anatu jaallatee maraate inni maraadhu jedhee jira inni naa du'i jedhee jira hin jenne bakka jaalala isaatu na maraache ittiin faradina miskiina mucaan hin tuqina na jalaa waan gaarii dabarsineera amma obboleessa kiyya wallahi I am sure ani wallahi asii warqii gannaqee diamondii gannaqee ani emmi hin barbaadu jaalallee koo akka ta'u hin barbaadu sa'aatii kanas ni galee ani ignore godheera of keessaa garuu akka obboleessummaatti natti dhiyaatee natti tola. I am serious namummaa waan kaleessaa sana yaadadha sini galee waan kaleessa keessa wajjin dabarsitan na beelaasistanii amma maalan nyaadha. Mee qoyyaa abboo Mirinda kanan dhuga Mirinda dhowwameen jira qoyyaa mee waan itti dhugaa isin nyaattanii dhugdaniiti an coggaarraan akkasitti na balbalaa jira qoyyaa na eeggadha. Hadhamma rafuun hin jiru nyaachuun hin jiru waa'ee eemmii to'asaa sini galee qoyyaa qoyyaa. Way eenyu rakkatte. Bishaanan dhugeeshi. እና eemmiin jechuudha. ወይኔ eemmii sireen kun amma duwwaa ciisaan lafan ciisa Oromoo wallahi maabraatii badhiin sireedhuma na jibbisiise bakka. Sireen kun amma duwwaa ciisuu qaba. Hin qabu wallahi. እና wallahi akkam seetanii tokko tokko bara. Follow godhaanii mee 1000 gaanii. Akkam seetanii? Wallaahi Emmi jechuun bakka akkamii yoo jettan, warri amma dhuftani kuni Emmidha hin beektan. Mee warri Emmi jaallattan garuu aan waa wayii yaadeera, yoo jibbitan gudii keessantu ba'a. Warri Emmi jaallattan takka takka barreessaa, warri jibbitan lama lama barreessaa. Dafa dafa, waa wayiin isinitti himaa waa'ee Emmi kana. Daddafa dafaa keessa buufadhaa. Qoy, mee tokko tokko mee barreessaa. Takka yaa hasoon amma galee fagartanii, hasoon akkanatti nama hubatee beeka isinii galee. Hasoon amma akkanaan Emmii jaalallee jaalallummaadhaaf hin barbaanne hin beeka. Maaliifin akka barbaade na hubates yoon isinitti hime, akkan ani isa akka obboleessaatti waan kaleessa wajjin dabarse bakka kana barate hasoon isinii galee. Bakka na hubattaniittu, Oromoo ko, I love you so much. Maaliifi waan gaarii namas hin barsiisee jibbuu hin qabdan isinii galee. Ammas Emmiin nan jibbu, jaartii sodaate malee silaa nama manatti na affeeru. Dur maal jedha seetanii? Kun garuu xonqaayii wayiiti jedhu, akkana naan jedha. Dur gizee akkana dugdaan ciisnee, jaalalleen dugdaan ciisanii. Qoyyaa abbo, wanni hin jira, namni natti dhufe moo? Qoyyaa, waan kana akkas godhee ka'eef yoo rifeensa arge waan jedhu miti waan jedhu innaa jechuudha. Maalan jedhaa ture? Wallaahi Emmii jechuudha, manatti na yaamee, manatti na affeeree, mana isaatti wallaahi silaa hin jaallata isinii galee. Ana ignore gooti, block gooti isinii galee. Sheexana qulqulluudha. Uzraa'il, isin Uzraa'il beektani miti? Uzraa'ilitti addan baastani isii. Inna bakka Emmiin kun mana dhuf, mana atu na fidee na gaafata fa'a. Wallaahi wallaahi, dur maal naan jedha seetanii? Emmiin gizee dugdaan ciisnu, jaalalleen dugdaan ciisanii haasaa, jaalalleen warri qoy qoyaa qoyaan qoyaa mute godha, namni wayii na dawwata. Ajaa'iba wallahi. Walitti hin dhiyaannu, wal jaallannaa. Eda lubbuu kiyya kan baraarte isiidha, Rabbii gadi taatee, wallaahi hospitaala kan na geessite. Innaa kabajaa kennuun qaba jedheen kabajaa kennee fokke. Innaa Emmi wajjin gisee jaalallee keessanii wajjin dugdaan ciistanu, Oromoo jaalallee wajjin akkana dugdaan faa ciistanii haasoftani miti? Walitti gisee garagaltan gaa isa dhiisaa, dugdaan akkana ciistanii qoba qobaan isiniin jedhe. Anaan amma kifiliin kootiif kifiliin Emmi qobaadha isiniin jedheera. Oromoo, kifilii waan ofii koo amallata ዛሬማ ኤም እኮ ነው waan ofii kun እኮ እንትን እኮ ነው Emmi kootii bar. Waan ofii haadha faaxeen sa'ina ammoo nama biraati yaa. Emmiidha bar, warri amma dhuftan Emmiidha bar kun. Wayyoo, gaafa nikaa godhan anuman nikaa godhateen bar, inni hin jiru bakka inni hin jirretti, inni Awustiraaliyaa ta'e, laa, inni Kaanaadaa ta'e, ani Kaayiroo taa'ee nikaa godhanne. Wallaahi macheem, qoy, suuraa kanarratti viidiyoon hojjedhaa. Wallaahi inni Kaanaadaa taa'e, ani Kaayiroo taa'ee nikaa wal godhan. Anatu qophii kana qopheesse isinii gale. Naman ajaa'ibu. Naa gizee dugdaan ciisnee haasofnu maal naan jedhaa dur Emmiini? "Fatiyyee, oh, love you Asoko, Fatiyyee, dhugaa Rabbiin sin jedhaan, yoollee akka tasaa ta'e gargar baane," jedha. Wallaahi Rabbii kiyyatti isinii kakadha, du'a haadha kiyyaa, ana haadha kiyyaan akka qoosaan hin kakadhu isinii gale. Wallaahi laaziim akkana naan jedhe. "Xonqaayii wayitii mucaan kun," hin jedha. "Gizeen adda ba'u xonqaayiidhan," jedhe. "Yoo adda baane ani baay'een si jaalladha, hamtuu kee hin barbaadu. Ati jechuun anaaf nama addaati. Ati jechuun I am respect, na kabajdaa, saahibni kiyya yoo dhufe hin kabajdaa. Innaa yoo adda anaan adda baate hin gaddini, hin boohini, ati garaan kee qulqulluudha, hin boottaa." Wallahi waa hedduu na gorsa. "Akka na irraanfattuuf dafii friend qabadhu." Namni akkana namaan jira. Qoy, ati maal barbaadde? Nan bu'aa barsiisanni akkana na gorsa. Ana na dhiisuu fi bakka ati hin barbaadu, ansii malee addunyaa kanarra hin jiraadhu jedhaan. Wayyaa Emmi. ወይ ፍቅር በአላህ፣ ወይ ፍቅር፣ ወይ ፍቅር። Naafi baradhu, haasoo akkasitti jaallatta. Qoy. Innaa bakka wayni hin barbaadu ati na dhiistee deemuuf ani hin jiraadhu addu indee haadha kee yaadi malee ati indee anaaf jettee of ajjeestaa naan jedha emmiin. Akkam anaa jettee of ajjeesta baqqaa baradhu yoon du'ee yoo ati duute anis nan du'an jedhaan isin galee wallaahi waan akkanaa na gorsaa rabbii kiyya isin kakadhe innaa ani. Yaa wallaahi innaa bakka ani asiin adda bahee jiraachuu hin danda'u eemmii koo an siin jaalladha ashii yoon du'ee bakka yoo duute anis nan du'a si wajjin akkamitti akkasitti na gorsita ishii yoon jaartii fuudhee hireen keenya walitti dhufuu diddee yoon jaartii fuudhee ani si malee hin jiraadhu eemmii koo. Jedhaan ammas wallaahi bakka ani na sossobaa amalli kiyya akka ijoollee sabiyyiiti naman jaalladhu dhabuun barbaadu an dhalaallee taatu wallaahi nin bo'a dhalaallee taatu dhalaa taatu nama wayne tokko tokko follow naa godhaanii bannaa taachuu እና follow godhaa Oromoo koo baallaa please እና asumaanuu maalin.